qabamte Sumayyaa jala waa baaseetanii isinii Sumayyaan tokkoffaa irratti kan dhaggeeffattu viidiyoo isaa idooti viidiyoo isaa eeddeetu dhaggeeffattiin jenneeni Saidoon akkuma beekamu Sumayyaan dubbattee jirti Hawwa Asfaraarra'eetu viidiyoo dheenga daddalachiise Biidoo dheengadda hawwaan daladdee sobdee Sumayyaan hiriyaa kiyyaa ani birrii Sumayyaa irraan fudhadhu ani birrii sirraan fudhadhu lakkii ani Sumayyaadhaaf hiriyaa amanamtuudha kan jette Saidootu gorsee jennaanitu dubbatte maaliif in Asfaraarra'e hin doorsise maaliif doorsise akkana dubbachiise dhiiraa miti reen beektu kaa dhiira waan ta'eef kanas Asfaraara hamtee jechuudha dubbatte jechuu kun Sumayyaa tama dubbachaa jira Saidootu doorsise Saidoota Asfaraarra'e silkii salaamiitii fi silkii hawwaa ofirratti xalafeeradhan ani gisa kanallee quban qaba keessaan hin dhaga'e ofirratti xalafee jiran waan isaan salaamii Sumayyaa taasaanii fi waan immoo Sumayyaan immoo isaan taasoftu xalafeeradhan sababa inni silkii kana xalafee jiru isa nama kan biraaraan dhaga'e silkii isaanii kana xalafee jiruu fi hawwaan salaamii dubbisaan jirtu Kuno arraba isheetiin dubbattee jirti ani beekan kana dura dubbachuu dhiise arraba isheetiin salaam Sumayyaan amma dhufteetu silkiin irraan kaaftette WhatsApp sagalee itti qaba Telegram ittiin dubbadha silkii Itoophiyaa fayyadamti jette tasa waan tokko na jalaan dubbattu jette kanaafi Asfaraarra'eetu dubbadhu jedheenitu dubbachiise Saidoon Hawwa Asfaraarra'ee hawwaadhaan sin ajjeesa jedheenitu dubbachiise beekaa jechuun maaliif diraamaa Sumayyaa irratti hojjechaa jiru daawwattoota osoo hin taane Sumayyaa irratti diraamaa hojjechaa jiru Sumayyaa fakkeessaa jiru beektanii fakkeessaa jiru beekaa Sumayyaa goyoomsuuf akkana gochaa jira jechuudha isheenis akkas jette akkuma isin argitan na goyoomsaa jiru ana irratti diraamaa hojjechaa jira Saidoonii jette itti dabalamanii hundi isaanii silkiin irraan kaasanii jette beektaati ani bar engadda maal jechaan ture hiriyaa gaarii hiriyaa bareedduudha hawwaan akkana jetteen jedhan kunoo amma Sumayyaanii ani Sumayyaa irra dhagee Sumayyaanii lakkii atte viidiyoo kutamee na bira dhufee viidiyoo citee na bira dhufee Saidoo gorsaa irratti hawwaa Saidoo dudduba taa'ee gorsaa irratti ani amman dhagee Sumayyaa irra ani engadda viidiyoo irra keessattis dubbadhee dhageera waan akkasiin dhageenya amma bar Sumayyaanii waan xiniqqaaqidhaan eeggattuu fi jala teesseetu tokkoffaa irratti viidiyoo isaanii eeggatteetu sitatii waan xiqqoo dogoggora wayii irratti heddi jechuudha kanaan qabattee dhufti isheen waan dubbii dhugaa malee dubbattu Sumayyaan har'a keessattiyyuu immoo aartee dhufte aartee finiintee ijiyyuu itti diimatee dhufte jechuudha guyyaa har'aa Sumayyaan badii tokko qabdu maaliif hawwaan sun illee lubbuu ishee sodaadha Saidoon hin Asfaraarra'e sababa paaspoortiitiifitu Asfaraarra'uunsaa hin oollee jette isheen isheen badii qabaattee osoo hin taane sababa paaspoortii fidi jetteeni isheen kana gochaa jirtunitu hawwaani mana qobaa keessa jirti namallee achiin qabdu ishee qofadha waan ta'eef Asfaraarra'eetu diraamaa kana akka isheen hojjettu godhee jette saniin booddee dogoggora isaanii baranii jennaanitu ofuma isaatiin deebi'ee viidiyoo kaaseette argitan miti viidiyoo dhugumaan kaasee Saidoon bar Sumayyaan kun dhugaa dubbatte argitanii dhugumaan kaasee bar ani maaluma viidiyoo kaasee Saidoon maaluma viidiyoo haqeen jedha baraan kan afaan agarre weettanii subhanallah edaanni bariin Asfaraarra'e isa daggaara baga godhe Sumayyaa iqirtaa argigaa Sumayyaa garuu Saidoon baga Asfaraarra'e hojjechiise dhugaa maa kaasee deebi'ee viidiyoo sana maa kaase baga Asfaraarra'e maaliif itti taphatti guddaanis xiqqaanis dhufee itti mataarra isa joora sababa ijoollee arguudhaaf olii gada deemaanni amma Sumayyaan dubbii akka haaraatti fuute kaate viidiyoo akkan hin daawwanneef haxxe viidiyoo akkan ilaalleef deebite balleessite nama maaliin mureessitti erga ofumaa laalte Sumayyaa qaanfatti dubbattu isa kana hoo iccitii jalaa bakkee baamtire kanaaf hin dubbattu kanaaf jennaani amma isheen kan isheen jettu ani nama na sobuun jaalladhu nama waan akkasiitiin na Asfaraarra'u hin jaalladhu garuu jechuudha hiriyaan isheen qaba jedhee hiriyaan maal jedhee abdadhu dabarsitee na kennitee jette isheen bar lubbuudhaan Sumayyaa maal taateeti Saidoon ergee Asfaraarra'e lubbuudha kaa bar silkiin ishee xalafamee jira sheeritti naa godhaa dhageessu silkiin ishee xalafamee jiraan dhaga'ee jira
silkiin hawwaatii fi silkiin salaam xalafamee jira. Kanaaf sitti dubbachuu didan. Yoo sitti dubbatanii bakka ati jirtu baru. Bara Sa'idoon kanaafidha kan isaan si jalaa callisan malee si jibbanii yookaan immoo maal ta'anii miti. Dubbiin rakkoodha bara. Namni hidhaa keessa jirti bara amma hawwaanis hidhaa keessa jirti. Kanaafitu akka itti dubbii fataffattee dubbatte gadda. Maal godhee Sa'idoon dudduuba taa'ee ilaalaa jira maal dubbatti? Biidoon dirqama gadhiifama jedhee akkamaa taatu hawwaan. Sumayyaan amma hawwaatti haartee jirti jechuudha. Ishee ofaa ajjeeftu inni dudduuba taa'eetu ofii mataa isaatti kaameraa waraabee biidoon gadhiifamuu qaba. Kana haasofta dheen as faraarree hin ajjeesa. Ishiin hin dubbatin immoo. Engadda sabdiin reebe mucayyoon miidhama qabdi. Duraanis Sa'idoon gadi qofee sokke miidhama qabdi akkamitti dubbatti. Kanaafuu jennaan ani baay'ee tokko ulfaata akka kee mataa kiyyaatti kanumarraa dubbachaa jirti. Attam biidoo balleessa attamitti na hamatu an maalii isaa itti balleesse jetteeti kan isheen Sumayyaan dubbachaa jirtu hundi keessan iyyuu dhaggeeffattanii jirtu. An akka kiyyatti Sa'idoon sababii isaan kanaan dura itti taphachaa turaniif sababii isaan kanaan dura olii gadiif hoofaa turaniifitu hawwaa dirqiidhaan intini godhe hawwaa dirqiidhaan biidoo waraabsise. Asfaraarraa jechuun mana qophaa keessa jirti durba qaa godhee ajjeesee biraa deeme eessa litti mucaan kun dirqama haasa'uu qabdi. Biyya ormaa keessa jirti. Nama ishee birmatu hin qabdu. Nama ishee fuwannoo ta'u hin qabdu. Akkama gootu dirqidhaan haasa'e jedhani. Kanaafitu haasofteetu mucayyoonni Sumayyaa faarsitee iyyuu hamtuu isheen dubbanne beektanii. Amma mucaan akka kan isaa ta'e beekamaadha bara. Innoo mucaan kan isaa miti ta'ee hin ta'u ta'eeti fiigeen naqu joo mucaan kanuma isaati hirkaa baate dubbiin hirkaa badde Sa'idoo hirkaa mucaan kanuma isaati. Kan sababa kanatti xammaddee qabde Sumayyaan nama akkuma argitan amala qabeessa naasoftu har'a ciruma see aartee dhufte bara dhugaa haasaan see baqa haarii of qabdi Sumayyaan hin boossu malee baay'ee tokko tanaa daddee dhufte kanaaf iyyuu hubadhaaf ilaala. Ani akka kootti hawwaan illee badiin qabdu jedhaan akka kiyyatti maaliif Sa'idoo tasfararree kaajoo ana ammatu ana ta'ee nan falafala dubbii isa kaameraan nafin attamitti finciluu danda'a mana hidhaa keessa taa'e mana namaa keessa taa'e walii galanii mucayyoo iyyuu dirqiidhaan haasofsiise Sa'idoon dirqiidhaan bakka fakkeessuudhaaf Sumayyaatti akkaataa itti araaramu Sumayyaatti akkaataa itti deebuu barbaachaa fakkeessa. Sumayyaatti akkamittiin akka deebuu jechuudhaaf fakkeessa bakka. Sa'idoon akka godhe Sa'idoon akkasitti dhiphate jetteetu araaramtii dubbii mucaa nafa sababa kanaatiif. Amma araara waa tokkoyyuu dhiisa. Mucaan bicha argisiisi. Sababuma mucaatiif olii gadi ta'ee Sa'idoon joon jedhee kunoo balaa keessallee bu'ee hawwaa doorsisaa jira. Sababa kanaatiyyuu silkiin isaanii xalafame. Sa'idoon nama jabaadha. Dhiisi mucaa argisiisi galaggali. Dhugaa rabbii ani kanuma jedha waan hin jedhu qabu dhugaa baay'ee tokko ulfaata baay'ee tokko aartee jirti Sumayyaan ani bakka itti murullee tokko illee qabu rabbummaan alaafisuuf bakka kanuma qofan jedhaan.